Afaan kee adamsaddoodhaani. Afaan kee maal ati maal jedhee wal Qarree Oromootti duumessaa'ee qarree Hindiitti roobuu. Ashama akkam hordoftoota kiyya bakka jirtan nageenya isin akka beektan viidiyoo biraatti walitti deemeerra viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammaddan dibdaan sirra qaba namoonni chaanal kana faarata ta'uu jiraatan subscribe gochuun dagatina mallattoo notification tuqaasni jechuu barbaada yaada qabaattan koomentoolisa viidiyoo kana immoo hagalmaatti daawwadhaa please hiriyoota keessaniif sheerii godhaa maaliif viidiyoon xiqqaataara namoonni daawwattan yerataa jirtu yoo qeeqa qabaatte yoo viidiyoo kun soluu baatee koomentii barreessaa maaliif kontentii biraatiin hojjechuudha yaalla waan ta'eef jechuudha waan isiniif hojjetamu barbaadan barreessaa. Please video kana haga danda'ametti walakkaa ol ilaala maybe yookiin yoota keessaniin biraagi haguma durillee ilaalamu maybe yoo average duration isa walakkaa ol baay'atee nama baay'ee biraga yookiin YouTube'is recommend waan godhuuf saniif like illee yersina like gochuun dagatinaa comment barreessaa video kana jabaadhaama walakkaa ol daawwadhaa sin jechuu barbaada amma gara video hello mani mata keenya kana mosuri daawwe Kol pranki natti fakkaata waan kun. Yaada mataan koo. Mataan keenya kana saati kana namatti dawwaltee gaatee ijoollee durbaatti dawwaltee ati ijoollee reessa. Ijoollee keessan moo akkam. Reeyyo keessee. Maanni eegasiin itti haasa'ee beekan tala tokko ni haasa'ee ni beekaa kanaan. Hello. Nan dhagaara. Maanni inni kana maanni maalti inni kana maal ta'u. Maal ta'u akkamii eegasiin haasa'ee ni beekaa ijoollee keessaniin akka ittanu. Ijoollee keessaniin akka ittanu. Afaan kee adamsaddoodhaani. Afaan kee maal ati maal jedhee wal taa'uu isaati namtee wal maali taate maal irraa qabee wal hiraati. Miskoola naa godhane. Jarri. Biran jiraaman. Biran jira akkam erga guyyaa silaatii miskoolatti reebaan jiranu. Silkii kanaan miskoolanatti goggodhame naanaa ta'a maan jiruuma. Maalan maal gamtaa rabbi rasuuluu silkii amma reefanii. Ani dibee biduu baachuu adama ani isarra. Ijoollee isin hin beektanu jalluma hidhaasin. Isin eessaa beektan? Waan kun kol prankiidha yookiin bilbila maarratti yookiin ijoollee jaarsa kanaatti bilbileetu janaa jira yookiin haasofsiisaa jiraatu abbaan ijoollee sanaa kaaseeti kan inni itti dheekkamaa jechuudha. Ammatti naan kennitanuu maal jedhuure? Maal jedhuure? Annaa deebisaa moodid. Ana deebisaa nanti qottaraara. Maati deebisuu bare dhufuu barbaade? Silkii annaa keessanii naanaa softanu jechuudha. Maalaa ta'e jechuudha dilaatii naa ta'an barbaade akka maal? Maal barbaade? Miskoola maaliin natti gootan anoo dhiisee? Maaliin miskoola natti gootan kaatan amma kunoo? Maan. Maali sitti maali ormata maali ta'e migaanii jiru yoo moolaan. Haajaan qabu maqaa kootu eessa amma bakkan ta'e isinitti ni maan isa akkasii maaliin haajaa qabaataaraan. Haajaan qabdu ani. Hin qabu ani. Hin qabdu. Hin qabu. Eessi amma qabu. Ilaammee. Toolee warraa yoo si qabatin. Ilaammee waa tokkoon isinitti himaa koyyaa. Si qabaatee dhaan uumaa qabudha. Amma laal akka lakkoofsa kanaan miskoolee natti hin gooniyan. Abbaa ijoolleeti. Abbaa ijoolleen jira yookiin bilbilaa fi jiruuti. Deebi'ee achi isintu miskoolii godhee isintu bilbileen jechaadha jaarsatti dheekkamaa. Ariifidha garuu akka keessi naasuunsa. Mee biyyoo sodaate waan biraase ijoolleetti dheekkamuu danda'u. Amma garuu of shakka yoo bilbilee yooma bilbilee isaanumatti dheekkama. Soo deebi'ee bilbilaa jechaanii isaanii jechuudha. Viidiyoo isaan of deemaa jiranii. Yaadu. Waan kun hattoota kan hatelaa kunoona gurbaasa qabamee jiru kanadha kan hatee jechuudha. Kan hate sadhaa kan hatame immoo mucaasa borsaa baatu kanadha jechuudha. Ammas wanta ta'u qofa zimmadhaati ilaalaas yookiin calisaati ilaalaas waan ta'u. Bueno,
akkana ijoo maaltu ta'e beektu seenaa hattootii waan akkasiitu jalqabe keessumattuu hin hatamtu taanaan deebitanii leebaa sana hin qabattu taanaan isinitti galagalachuudha namni naannoo sana kan hattu nama tokko kan wajjin jiru nama 11 yookiin namoota baay'ee ta'uu danda'a jechuudha sanii fi kan hatamu kan itti naannee hin qabattanii yookiin sarratti yoo birmatan yookiin dhaawuf yaalii gootu taanaan isinuma deebisanii dhawu jechuudha waan akkasiitu jalqabeera maaliif isinuma hattuu godhu akka itti dubbattan hin qabdu namni 5-10 dhufee sii leebaan jedhee si rukuta isuma hatamte irratti reebamta namni biraan dhufus isuma hattuun jedhee si reebaa jechuudha waan beekuun qabu ofii hateetu siin hattuu siin seetee siin isuma hatee si godhaa jechuudha yaaddaniittu kanaaf waan akkas jalqabee gurbaan kun baay'ee nama gaddisiisaa cikkaanii nama keenyaas baay'ee daangaa madarbee keessumattuu seerratti to'atama baafatanii baay'ee waan nama dhibudha. Ofii kootii hatameen anumti immoo hattuu teechitti awwaaradame yookiin qaanii reebamee galaa jechuudha waan akkasii jira yoo hatamtanii yoo qabattanii irratti birmachiisuun yoo qabamtanii ookee of akkatti qabtan deemu yoo inni fudhatee deeme immoo callisanii nyaatamtanii deemu malee maaliif nama baay'ee waan naannoo sana jiruu fi tadaraajaan waan hatanii fi isinitti deebisu jechuudha. Sanii gurbaan kun baay'ee nama gaddisiisaa waan akkasii jira of eeggannoo godha. Ya Rafi Yola. Betul. Dhugaa keessumattuu ijoolleen baadiyyaa beektu waan akkasii kun mucuci ganna kana nama miti makiinaa iyyuu qabee lafaan naara waan ta'eef maaf kufi jechuun hin ulfaata keessumattuu lafti nama irra deemaa jiru immoo sababuu yookiin fangasii jedhama yeroo xiqqoo lafa cafe yookiin bajjiin bishaan irra jiidhee baay'atu waan akka marga mucucaataa baasa achirra jennaan kophee akkamii yoo keettan yeroo mucucaatu yoo eeggannoo gootan malee saniif waan akkasii meebi namni si mudatee beeku jiraachuu danda'a. Ana na mudatee meeqaaf hin jedhee namoonni si mudatee yoo jiraatan koomentii barreessaa. Walgana kam namatti tolti nagoda bannaatachu nagoda maali nagoda nagoda jedhamti nagoda nagoda ansin goda mo namasi gotture mo maal nagoda da bakka maasi godu fe malgasu maasi gode nagoda la nagoda okay wa mo nagoda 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 nu hammasi finyere la kunoshi mani mal fiddan lakki ammo molon jede narade molon jede Amaruga keessin follow na godha jechuudha yoo tafee maal gooti content irratti hojjettoon qabdu sanaan keessin gamma atosh akkasumas follow argattee na waa tokko numti content tokko garuu invite suma series isa dhugaa goote immoo ta'e gara jalqabaa jettee qalal goote tinittoe keessa baatee harkaan agarsiisuu barbaadde seeni tatolu yaa waaqayyo yaa gooftaa dhaloota muka gogaa irratti facaafatu kanaaf eebbisati. Amen. Eebbisiif gooftaa. Waan irra facaafatan dhabanii muka gogaa irratti facaafatanii maaloo eebbisiin. Ay jiru mana barumsaa. Eebbisiif. Dhamaatiin isaanii kun akka inni firoo argatu godhiif gooftaa. Isaan gargaara. Isaan gargaara. Eebbisteef lafa. Mudannoo akkasii yookiin waan akkasii barataan hin dabarsinee jira jedhee hin yaadu keessumattuu barattoonni yuunivarsiitii jechuudha. Yeroo qormaata yookiin faayinaalii yookiin qormaata jiru ganama bariidhaan kaa'atee dhattee teessumarra teessurratti xixinneessitee barreeffatta waan qormaatarra dhufa jettee yaaddu jechuudha. Godhee waan hin darbeeffananii teenshiinidha kan hunda dhufuus dhiisuu hin danda'amu wanti qabattu garuu teenshinii waan gootu dhaba yaaddu. Qormaata sanaa girgiddaa afaarratti hin barreessitaa teebilii irratti teessurratti hin barreessitaa dhumarratti immoo barsiisaan dhufee maal godhaa gadi baanatu sin teessisa asirratti barreeffattee qopheeffatteetta barsiisaan dhufee baanatu siriiraan teessisadee iddoo biraas teessa lafa irratti barreeffatte dhiisee teebilii irratti hin barreessifanne reefa kan teessu jira
kun buleeraa yuunivarsiitiidha. Mee barattaan kana dabarsine jira yaado yoo fi dabarsuu baate riyaansa dabarseera achuma keessatti na beeka beeka namni kaampaas ture beeka kana. Garam dubbiidha. Siya taphachisa? Isa shubbisiisa? Namukkeen baala kuzaa'ee marrookoo. Maal jechuudha kun? Namukkeen baala kuzaa'ee. Gadi galoon immoo hin dhabamu. Addaggeen immoo hin dhabamu. Asumeen hin dhabamu. As dhiyoon hin dhabamu. Namukkeen baala kuzaa'ee. Namukkeen baala kuzaa'ee. Dhugaaroo viidiyoo kamirra yaagalu viidiyoo qoosaa siree sagalu fiilingii shimee amma baay'ee mana kofalchiisa. Darbee moo gara viidiyoo tara kanatti gaafa deebinu hin barbaachisa jedhee hin yaadamni kuni xiqqooma see hamma kana osoo hin taane yoo bee rakkoon qabu numaaf iyyuu nutti tola garuu cirma qullaa ta'e kun immoo xiqqooma see xinnoma seetti siqee bareedaa natti fakkaata. Artiistiin sirba qeenxee shaggituu shawaa jechuun hawaasatti gadi bahee jaalalaa fi beekamtii guddaa argatee ture har'a komiidhaan miidiyaan jeeqame. Artiist Guutuu Abarraa afaaniin shaggituu shawaa jechuun kaaraaktara artiistoota duriin jaalatamummaa guddaa argate kun guyyaa kaleessaa garuu waan addaatiin hawaasatti gadi bahee jira. Qarree Oromootti duumessaa'ee qarree Hindiitti roobuu isaa maddi Aljaziiraa irraa qulqullaa'ee ifa ba'eetii jira. Qeerroon Oromoo bagatti cabsite gumaabaas Abarraa yommuu jedhan qarreewwan Oromoo ammoo nu riqicha godhatee nurra tarkaanfatee Hindii fuudhe jechuun baayikoot Guutuu Abarraa jechuun hiriira bahuutti jiru. Irra hedduun hawaasaatis fiilmii Hindiin jaalala baratee qarree Oromoo fuuchoon jalqabumayyuu cubbuu jaalalarratti hojjechuudha jechuun mormiin itti fufee jiraachuun beekameera. Nutis asumaanuu afaan Hindiitiin Guutuu Abarraaf keessaa heetikee jechuun ergaa baga gammadee dabarsineefii jira. Keessaa heetikee jechuun ergaa baga gammadanii dabarsinee jirra. Waan kun garuu dhugaatee sirriitee wanti qabatamaa hin barree viidiyoo sin argine. Suuraan ni poostii waliin arginu suurri kun baay'ee sooshaal miidiyaa irra naanna'aa jira. Artistoota hedduun namoota hedduun walaloota barreessanii Oromoo keenya dhiisee Hindii fuudhettu inni kaan baga gammaddettu. Waan meeqatu sooshaal miidiyaa kana naanna'aa jira. Waan qabatamaa kana dhugaadha jiruun qabu garuu haala akka namni sooshaal miidiyaa deemsaa jiruun dhugaa natti fakkaata. Maybe namichi kun immoo qoosoo Aljeziiraa irratti darbee akkas jedhee qindeessuun isaa xiqqoo fanii ta'a. Waan taraa sooshaal miidiyaa kana jiru kanas fakkaansi jechuu barbaada. Hordoftoota kee viidiyoon siif qaadee kana fakkaata akkatti bohaartan akkatti gammadan abdii guddaan sirraa qaba. Namoonni chaanal kana haa gammaatu subscribe godhin daawwachaa jirtan subscribe godhachuun barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessa. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin galuutti nutti nagaan tura.